ijoolleen arsii eenyummaa keenya gochaanidha malee of hin faarsinu jechuudha. Akka gowwaa haanee miskiina waan beekne dalagachuu biyyaa baatee sillisineetoo hin qabnu jechuudha. Fakkeenya isinii kaasaa mucaan abdii jedhamu suni tanaan dura ji'oota muraasa dura yoo yaadattan ta'ee ilma ilmoo ofii guddifachuu dadhabee Oromoo na gargaara jedhee miidiyaa kanarratti bo'aa turedha jechuudha. Namni akkanaa ammoo walloon nuuf bakka hin bu'u. Sababbiin isaa walloon beekaa qaba, hayyuu qaba, sheekaa qaba, hawwan beekamtuu diinii ofiif dhaabbattu qaba jechuudha. Kanaaf namni ilmoo isaayyuu guddifachuu dadhabee dubartiin irratti gatteetoo biraa deemtee miidiyaa bahee as boohu beekamtii barbaada miskiina qabu warroota akkasiitiin nuti walloon bakka bu'an hin jennu. Walloof arsii waliin lolle ammallee jechuudha. Wallaaltuu fi wallaaltuutu wallole malee jechuudha. Wallaaltuutu miskiina waan beekne qabee ittiin taphataa jira malee walloo miti. Osoo maqaa walloo dha'uu baannee gaarummaa qaba tokko. Lammaffaarratti ammoo waan hubannu keessatti nuti ani akka nama tokkootti ganda koo iyyuu miidiyaa kanarratti ni madhu yoo argitanii jiraattan eenyummaa koo jabeessin of beeka malee jechuudha. Nuti ijoolleen arsii ani arsiidha ani akkan inni ofii hin addannu sababbiin isaa kan eenyummaa ofii hin beeknet ittiin of hin addata. Nuti eenyummaa keenna beekna waan ta'eef ittiin of hin addannu jechuudha. Ni beekna waan ta'eef nuti maalummaa keenna. Tarii dammoo akka namummaatittis musliimni musliimaaf obboleessadha. Kaatee har'a ofii keeti yoo obboleessa kee islaama iyyuu kan miitu taate wallaahin situ guyyaa qiyaamaa itti gaafatama malee ana miti kan itti gaafatamu yookaan ammoo namoota biraa miti kan itti gaafatamu jechuudha. Namoonni immoo gocha kanarratti gocha gaarii jettanii warroota gocha hamaa kana deeggartanillee guyyaa qiyaamaa ofirratti dagattanii jechuudha. Akkuma jireenyi jirtu duutis jirti jechuudha. Kuni gootummaas miti, beekumsaas miti, beekamtiin illee taraan hin argamtu jechuudha. Garuu immoo osootii dandeettii loluu qabaattee osoo ta'e namni tokko namitti lolu sana beekuu qaba jechuudha. Yookaan amantiirraa bakka bu'ee nuuf hin lolle, yookaan oromummaarraa bakka bu'ee nuuf hin lolle, yookaan kutaarraa bakka bu'ee nuuf hin lolle. Wasakni kutaa kam hunda keessaa jirti baay'ee hunduma keessa iyyuu jirti jechuudha. Nuti ijoolleen arsii ijoollee walloo jennee hin arrabsinu illee walloo illee bakka hin buutu tarii galtuu biraati. Namoota akkasii wallaahi nani nama zollomu nama ilmaan obboloota kiyya osoo amantaa kiristaana iyyuu hordofan jechuudha. Nama amantaa kiristaana iyyuu hordofu namni musliimaa tokko gaafa miidhe wallaahi ani nama sana hin deeggaru jechuudha. Osoo kiristaana iyyuu ta'e haqa nurraa qaba. Mee miidiyaa kanarratti ilaala. Yeroo hundaa dubartiin qullaa baatu ijoollee islaamaati. Yeroo hundaa viidiyoo qullaa ishee waraabdee kan namatti argitu ijoollee teenya islaamaati. Malee ijoollee kiristaana miti. Adaba qabanii barisaan. Garuu isaan uummata rabbii waliin beeknedha. Uummata rabbiitti amanneedha. Uummata ergamaa rabbiitti jallisanii amananiidha. Garuu kan viidiyoon qullaa isaanii ba'u ijoollee keenya islaamaa. Ka walan rabsu ijoollee islaamaa. Torbeen kan ajandaa nuuf hidhu ijoollee islaamaa. Ka kutaa wal qooddu ijoollee islaamaadha. Miti? Garuu bakka kanatti immoo maal ofirratti daganne guyyaa qiyaamaa ofirratti daganne. Wallaahi rabbiin najaa nu haa baasu. Haala kanaan deemteennan qabrii tantee irratti ashawaa afte jechuudha. Osootii dammoo islaamummaa dhumayyuu qabaachuu baatte akka oromootitti oromoon tokko aadaa beeka, safuu beeka, haala ittiin guddinaa beekna. Amantumayyuu dhiisaa. Dubartii takka gaafa guddisan maatiin kenna koo suuraa deebisu. Dubbachuu wallaalleetii miti. Yoo dubbanne akka kutaatti nuun jettani. Garuu immoo kuni kutaa miti. Namni akkasii nuuf Oromoos bakka hin bu'u. Wasakni Arsii keessas jira. Wasakni kutaa Oromoo 10 keessas jira. Walloon keessas jira. Garuu warroonni akkasii seenaa warra darbee warra dagateedha. Seenaa warra har'a irra jiruyyuu warra hin beekanidha jechuudha. Warra eenyummaa ofiyyuu hin beekne, warra karoora ofiyyuu hin beeknedha. Sababa saniif jecha nuti kutaa namaan arrabsinu. Nuti immoo akka ijoollee siikkomandootti, akka ijoollee arsiitti yoo barbaachisaa ta'e eenyummaa keenna of beekna malee intala arsii intala siikkomandoonni maqaa baattanii hin deemnu jechuudha. Warroonni ijoollee siikkomandoo jedhaniitoo maqaa barreeffatanii ijoollee kutaa biraa jala deemanii arrabsan nuuf arsii bakka hin bu'an. Nuti eenyummaa keenna ittiin boonna malee. Maqaadhaan ittiin hin moggaafannu yookaan ammoo maalummaa fi warroota onlaayin irratti barate yoo ta'in alatti jechuudha. Maqaa ittiin baafannee kan deemnu miti. Kanumaafuu ijoollee keenya warroonni miidhaa jirtan of eeggadhaa. Rabbiin keessan ofirratti sodaadhaa silaayyuu jechuudha. Miskiina nurkaa hin miidhinaa.
يودو ربين كيس السوداتن أنا كان نجالا وننجد وهم كابو أكس فكات إن شاء الله خارا بارتي براتي دمنا واخنا رابدا سادو بطو سيمبر بار فيديو أنا كسي اللي هو نتلو في دفعين وفرر دبارسا المانا ماتي نندو غنقرا المانا ماتي ننارا تسن دو غنقرا وابر ريسا وانا مدلن سيسو يديتو يتشود أنا واخنا رابيكتون نيو بحاني دو بتاجر وان تيفي ديكاتي في جلسني واللالين جلسني وان تيفي يتشود إثيوبيا كم نما قيدارا دوغا توبين نما قيدارا إخوة توغالي خامالو مالي نما قيداري نن كان نسي ننو قدينو والله إن قرر في بنير ألان ستبس أران قرات شوف نيجوان إسني تفكاتي مالي gaafan dubaa irraa Itoophiyaa seenu beettanii abayaa gurraacha uffadhu kottu sonaan jedhani hoo maal ta'a abayaa pinkii fi jalaan adii ka qabuun uffadhee dhufe inna yoonan as ka'ee toninni Finfinnee eerpoortii keessa bahu jalli adii sun gurraacha ta'e isa yoonan nama gasheeni torkiin kan kottu dida sii bilbilashi inshaallah سيبل بلا سلا يو سيبل بلا اي عادي توري جوري الرتي جاتشونا سلا تريم تايرين نيسي اما بيه سيبل بلا شانكا منتو انا اتو بياكو بيه نو اما جنن الالا ان كور راكا بدانسا تبس نما قودا كور رسا على رجي كي دونو لورك نياسا بوتا خانسا مو ما شاء الله يدا ايجا كيسا نيدا سا قلبي ون إننا دموكو أخليتشان سنتي ما باستري ساقل تغبا خيسا دابا تبيتاني والله إنو قوان سننجرا باستري ساقلي غبان ناكي خليسا بنغارا شلا وقامي قطن غبا لكي غبا داكي را ودي تراني وان سنجاي وكي ست أنا تاكيتي دانا ما فيديونا ورا بمكاو توري والله إنو فيديونا ورا وصنار قد سلا بادان كل فاندو تاني توري يوچور إننا waaqayyoo nama ta'uu hin danda'aennaani eenii naan jedhani haa ragaa ennaan seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 naa kennan kotta akka bifaa fakkeenna kennatti nama uumna ka jedhu paasteroota warroota maayikii qabatanii silaa beekumsi ijoollee beehin ta'e warroota beehin ta'e yeroo baay'ee dhaaba shunkurtii dhaaba barbarree dhaaba maalii dhaqanii dha kan isaan lallabatan isinii galee wallaahi dhaaba warqii dhaabbatanii isaanii lallabatan agarra miginaatu dhaaba warqii dhaabbatuuni sodaatanatti fakkaata gabayaa keessattinna waaqayyo nama fakkaatanna eenaan jiran saglanuu tartiiban jiran kun diimaa kun gurraacha kun magaal atis waaqayyo fakkaata hin jireen eenaan jiran atis waaqayyo fakkaata hin jireen eenaan jiran saglanuu eenaan jiran hayyee ergasanuu waaqayyo isin fakkaata kaa hin jireen waaqayyo nu fakkaatu nutu waaqayyo hin fakkaata malee naan jiran dhaafa seeroonni biyya keessaa jechuudha uummata waaqayyottuu bifa godhetu jira biyya keessa uummata toktiikirraa kana yoo fudhanne moo jechuudha ijoolleen toktiikirraa nu jaratti macaafa baratteerti alhamdulillah sheektonni keenna barsiisanii jiran jechuudha uummata macaafallee banatee dubbifatuu danda'udha ragaa gaafa kenniteef uummata biyya keessaa isini himu macaafumayyuu beekanii hin banatan wallaahi dhugaan isinin jedha namuma macaafa baatee deeme suuraa wajjin ka'u malee macaafa beekee banatun argitu parsantii 100 keechaa parsantii 5 argiteedha jechuudha macaafa ofiyyuu beekan hin banatan garuu gaafa ati teettee laayivii irraa fiidhamoo biyyoota ormaarra teessee barsiiste biyyuma san keessatti galtaa si jeesnaa eessatti galtaa warra keetitti galtaa si biyya gahumee si arginu biyya keessa kinoo bakka deemnutti viidiyoo waraabni fataazanaa ofirraa jenna kunu yeroon dalagaa dalagaa mataa gadi qabanne baradiini kenna jabeeffataa barataara yeroo boqannaa kennaa yeroo boqannaa kennatti fataa jechaa jira namni itti siisa bal'aas irraa kaasu hin jiru maayikii dhumayyuu gabaa keessa dhaabbatanii gaafa lallabatanii yoo ati achi dhayite maayikii isaanii fudhatanii achi badan guyyaa lamaa sadii iddoo isaan itti lallabassan dhaabbatte taananii kalas boota san isaan dagatan jechuudha beentee biyya keecha baqachiisuudhaaf nama macaafa beeku bakka isaan dhaabbatanii lallaban silaa dhaaba geeshoo dhaaba barbarree dhaaba shunkurtiiti kan isaan dhaabbatanii lallaban jechuudha dhaaba sani guyyaa lamaa sadii achi dhaabde taanan nama waa beeku bakka sanitti hin argaman jechuudha
خناف يرومان ثاني سوشيال ميديا بتشارة بس إننا أكسيدا يودن ده تيك أباده فاسترين بيا كيسة جرو فاسترون كنو ولا لبدون بيا أرمار رايتو بياتي جلان كنا كالي فان تنجراني نمني ثوايا يوم برباده جد هو جرات يا عارفان جرومو دن ده تينك أبانة يجولا آدن نون ثاني سوشيال ميديا مرة بتشارة بس أكسيد إن شاء الله dhaabbata tokko sedamu dhaabbata rufeedaa jedhama. Dhaabbatichi hundi keessan hundi beekatanii dhaabbanni sun akkuma beekamu arraba arrabsa rakkoo hin qabu.